بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ما بعد، درسين كان كدبة كف كدني صدفة واي بت أف غرغرتا درسي صدفة. درسي كان كيستي ولاغا بت غرغرتا راهغا تقدبته بان كتابة ما جري. فصل في شروط المبيع، شرطي وان بتتن كناتي وان تبيت تكون شرطين نساء ولاغا نساء. للمبيع وانا تبيت تكناف شروط خمسة، شرطي شن قباجر ميشان نمني بيت تكون شرطي شن قباتو قبايل. تكفى يكون طاهرا، در طاهرته جد ميشان نجسان مرة بتتون انتاتو. منتفعا به، وانا ما فيداته جد وانا من فين مرة بتتون انتاتو. مقدورا على تسليمه، وانا اتنا ما كنو دنديتو تهو، وانا اتنا ما اتونا ما كنو دندين مرة بتتون انتاتو جد. مملوكا للعاقد، وانا ما واغرغر كانت هريسة. مملوكا جتشو وان إني هري للعاقد نما وغرغر كان، أو لمن ناب عاقد عنه، وان نمني وان نمني أما وغرغر كن نما إني رابكبو إيه هريساته، وان تغرغرت وان كان كيته يوكو وان نما سي إرغتي سانته يچو هيكن يوكو وان كان كيته وان كان كي غرغرن ديتا yookaan waan nama si ergatee si hojjisiifatee waan kana naa gurgursiin jedhee mindaa sii kennee ati isaa dalagduu san abbaa ati dalagduufi san waan isaa ta'u. Macluuman, waan beekamtullee ta'u. Waa shanaan kana qabaatu jedhe meeshaan tokko bitamuuf. Waan beekamtuu ta'u jechuun waan hin beekamne nama gurguruun hin taatu. Wanni tokko yookaan as dhaabattee tana siin jechuu yookaan as hin jirtu beekamtuu ta'u. Konkolaataan haganaa si gurgure, konkolaataa tokko haganaa sirraa bitee jedheen, konkolaataan kun jinsiin isaa maalii dura beekuu qabna. Toyootaa itti fakkeenyaaf. Toyootaa keessaa ammallee maalii beekuu qabna? Versaa itti fakkeenyaaf. San keessaa maal beekuu qabna ammallee? Taganna fakkeenyaaf 2020 jenne fakkeenyaaf. Hagam deemte? Wanni kun duuba akkasitti adii tahuu qabdi jechuudha. Waan adii takka ta namni irratti walii macluuma tahuu qabdi jechuudha. Yoo waan haga kana shanaan kana keessaa takka dhabamte, wanni nama gurguran sun halaalan taatu, haraama. Waan najisaa taate fakkeenyaaf, wanni tun yoo hin bitadhettee dhuftu najisayyuu hin xaahirtullee. Dhadhaa bitadhettee dhuftu dhadhaanuu najisee jira kunu. Dhadhaa najisee akkam goota dhadhaa dhadhaa dhiquu hin dandeettu. Zayita sirraa bitadhette. Zayiti kunootiin jira kiiloo 100 ammoo najisee, waan najisaa itti bu'ee najisee beeksisin jedhan. Maal gootire eega najiste zayita haa nyaadhuuf namni bitata. Yoo najaasaa ta'e najise maal gootare ati? Xaahira ta'uu qaba dura. Muntafi'an bihi, waan nama fayyadaa ta'u. Waan takka nama hin fayyadne. Biyyee lafa ciiftan abboo si gurgure siin jedhe. Hagee sirraa bitadhette biyyee tana maal goota ati? Girri tokko geessan hin jiru hin taatu, nama sossobuu taati. Maqduuran alaa tasliimi, waan nama kennuu danda'an ta'u. Shimbiree hin ta'e duraan ati asii qabdu si jalaa ori'ee barrise. Kuno takka, lama, sadi, shimbiree sadi si gurgure naan jette. Haana gurgurtu malee naa kennuu dandeetta ati? Naa kennuu danda'uu qabda ati. Shimbiree tana gabbuuftee harka kiyya keessa kaayuu danda'uu qabda. Shimbiree samaa irra jirtu ta amma si biraa hoo oriiti ta galuun henne tana gurguruun hin taatu. Mamluuka lil caaqid, waan kan keenya gurgurta. Horii namaa fuutee nama gurguruun hin taatu. Horii namaa fiddee aboo telefoona barbaadetteen, telefoona akkam, telefoona akkana Samsung Note 10 barbaadetteen fakkeenyaaf, nootii 10ffaa ka giigan isaa 256 haaraa asii deemee nama saahiba isaa tokko dhaqee mana isaati mee telefoona baluun akka inni adee fuudhee kunooti bitadhu siin jedhe. Horii isaatii miti. Horii isaatii miti. Ammoo inni namtichi sun mallaqa tajamaan beektaati. Yoo heger ati gurguretteen illee ma jaalataan beekta. Garuu hin taatu ture. Naa gurgure inni siin jechuu. In jaalataa dubbiini amma jaalatu. Beekamtullee ta'uu, wanni kun waan hin beekamne tokko akkana lafaa ka'anii bituun hin taatu. Beekamtuu ta'uu jechuudha. Hagana eega jedhee ammallee maal jedhe? Albuyuucul baaxilaa, bittaaf gurgurtaan baaxilaa jedhe. Falaa yasixu, waan amma dhufuu jiraatu kana. Falaa yasixu, fayyaan ta'u, beeycu caynin najisatin, waan najisa ijjii najisaa takka gurguruun hin taatu. Beeycu gurguruun caynin ijjii najisatin najisaa kalkalbi, akka sar'ee tokko gurguruun hin taatu. Akkasuma ammallee faaltollee gurguruun hin taatu fakkeenyaaf. Udaan harree fakkeenyaaf as ciisu kana gurgurte hin taatu. Khamrii gurguruun hin taatu. Waan najisaa takka nama gurguruun hin taatu. رسول ربي عليه الصلاة والسلام مال إن الله ورسوله حرم بيع الخمر والميتة والخنزير والأصنام، نهى عن بيع ثمن الكلب. رسول نهى عن ثمن الكلب الرأوي هري سرئه ومهر البغي وحلوان الكاهن حرام الرأوي. كنفون كن نجسة انتاتو جد. أو متنجسة تكوان نجسة. نجسة تشون دراسون وان أصل إنو نجسات. متنجسين كن أمو دران أصل تاهرما أما مو نجسة. ولم يمكن مجوفن تطهيرها تهارسون. وان أصلين إسئي نجسة انتهين تأمو أما نجسة أتيسي تاهرة قرون نما مجوفن تلالي نما قرون انتاتو جد. وأنا كمي كلباني أكا آناني أنا نجفني تجيك أنا كم قوتي كل مليسة كم قوتي ريكت. ودهن أكا دا مثلا فكيف وأنا كنا وان أكن بفكنا نجسة نما قرون انتاتو. فإن أمكن أمو يوم الجاي طهارسون قلقليسو يو كم جاو تاتي نيغا ياجد كثوب متنجس أكا ويا نجفته ويا غرغرة إن نجفته نيكو دنديت سنغرغر جازن غا ياجد سنغرغر مال قلقليسو وان دنديتوف نيغا ياجد. ولا يصح فيان تاتو تقفن بيع الباطل كان لما فاكون أمو ولا يصح فيان تاتو بيع ما لا ينتفع به وان شرطي لما تراد بتجرا شرطين دراسون ولا كأما درا كل لا باطلان كن شرطي تكفات أن يكون طاهرا جنمتي وان نجسان ما غرغرون انتاتو جلال كتكفات شرطي لما تماجر منتفعا به نم تفيدمو أما دبتو هذا. ولا يصح فيان تاتو بيع بتاع غرغرتان ما لا ينتفع به وان فائدانا ما انقمني وان فائدانا ما انقمن ما غرغرون انتاتو كالحشرات اك حشرات اجل حشرات تشون بني سلا فاما مليا وكان akka fakkeenyaaf akka buutii akka qaanjibbuu akka hantuutaa akka ol olee waan kana nama gurguruun haraamaan taatu. Wahabbati hinxatin akka firii qamadii takka firii garbuu tokko narraa bisiin jedha bosi firii garbuu tokko sirraa bite maal godhan. Wa'aalaatil malaahi meeshaa taphaa kana sirbuun muuziqaa kana narraa bite almuharramati haraama kana narraa bite kana namarraa bituun haraama re. رسول ربي قدت وان جد ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله ليضل عن سبيل الله. نمر نما ميشا تبقى كان بيتته كررنا نما نجلس جري كان بيتتون حرام يجو تلين ولاغا لما تلنچ في منتفع به ولاغا سدفدر مقدورا على تسليمه جنم وانه اتنا مكنو دنديت ولا فيان تاتو بدون ما غرغرون جد ولا بيع ما لا يقدر على تسليمه وانا اتنا مكنو دندين نما غرغرون تاتو وانا ما غرغرون نما كنو دندو قبدا كعبد آبق أكا قبرن كيك سر أبدي وان سر أبدي أطول أبدي فردا كان كيك سر أبدي أبدي نما غرغرون انتات أبو فردي كنا رابدي بربادي أبي أبو هجنا نرابي تدت ما سر أبدي تنونجرو أطول أبدي انتات وطير طائر شمبري سهر كبرفته بدي إم الأتي أمو برفته سيدي بودي دم كوباتي نما غرغرون انتات وما غصوب وأنا هنا نمرة وأنا من سر هنا فرت ترى لنا ما غرغرون انتات وان شفت سر فرته كونو غند في تنقلت بكن جلو لما بيت مو بدأ فرته ننديت غرغرون انتاتو جل. لكن امو بكتنت ان باع يو غرغرت المقصوب وان هنا سر فرته كان مما يقدر على انتزاعه نما الرادي فتشو دندوت يو غرغرت انتاتي جاز انتاتي اما فكينا كم فان اتبيتن تنجرتو اتنا ملافا هنا قمنه دقينا من تليفونن كي سر فرته هونان سر فرته فغون ديمنه في راسي قال دقته ورقة isaa maraan qabda waraqaa isaa maraa fiddee gurbaa durriyyee humna qabu ka ganda keessaa jabaa tokkotti aboo gatii laaftuun si gurgura meeshaa kana abaluu narraa fudhate abaluu bira jira waraqaan isaa martuu kunooti kootu bittaa gurgurtaa kana sii sirreessee waan marayyuu kan kee godhee seerarra baasee boolisa geessee waan maraa fixee kan kee godhee waan kana atiraa fudhatta hayyee naa godhe yoo gatiin duraan 1000 taate 200 jedhe hayyee taate 200tti gurgurtee waan isaa kan maraa fixatee waraqaa maraa fudhatee huloo qe'ee warra kaanitti abboo meeshaa keenyaa kenna kun waraqaan kiyya kana warri diduu hin danda'u dirqiin irraa fudhachuu hin danda'inni nama akkana kana gurguruu hin dandeetta jedhan nama inni waan namni hunaan sirraa fudhate kana dhaqee deeffachuu danda'u nama akkana gurguruu hin dandeetta ka biraa ammoo miskiin akkan keetii gurguruu hin dandeettu maal atuu dadhabde inni maal godha فإن بين عجزه yoo namtichi وإن تبين yoo ifa bahe ammoo عجزه dadhabbiin isaa namtichi sirraa bitate kanattu dhaqee warra kaan dhaqee waa takka irraa dhabe. Warri kun qaata harkaa dabarsee biyya bira dabarsee meeshaa inni hin jiru, meeshaan ammas dhabe harkaa waan takka hin qabnu jedhin. Humnaan mana seenee barbaadee tokkollee keessaa dhabe. Dadhabee miree falahul khiyaaru, mirga qaba inni. Aboo, dadhabee, meeshaa kee naa deebisiin jechuun mallaqa kee 200 hin danda'a. Sanii miti, bakka wanni kun dhaqe ana jala dhaqee barbaadata. Guyyuma tokko fidanii guyyaa san irraa fudhadha jechuun hin danda'a, sun filmaata isaati. Garuu amma filmaata qabaa, fuulduraaf filmaata hin qabu. Amma tokko filadhu jennaan ka inni filate sanirra deem jennaan filmaata biraan qabu immoo eegasii. Walaa hin ga'u beecu nisfin mucayyanin, cinaa beekamaa tokko namarraa bitatuun hin taatu. Min inaa'in, qodaa, oo seefin, seefii, oo thoobii, wayaa. Wayaa tan teetan abboo walqixxe qoonnaa cinaa kanarraa bitadhu hagasiin jetteen hin taatu. Konkolaataa kan kee kana abboo gara boodaa ati narraa bitadhu, kursii lamaan boodaa ati bitadhu, lamaan dura ammoo tiyya jetteen hin taatu. Walib bitannee guyyaa tokko itti fayyadama, guyyaa tokko itti fayyadamee hin taati. Ammoo cinaan beekamaan tokko kan keeti, cinaan beekamaan tokko kiyyaan hin taatu. Maari akkam yoo addaan hiikne, yoo addaan balleessine, yoo addaan qurxine, lachuu ma'anaa dhaba. وكذا akkasuma كل ما تنقص, waan irdhiftu, قيمته qiiman isaa gabbuutu, بالقطع muru'uun, والكسر cabsu'uun, marayyuu akkasidha. Waan yoo nu addaan cabsine qiiman isii gargar badu marayyuu cinaa tokko bitatuun haraama taatii jedhu. Waan ammoo yoo nu addaan qurxine qiiman isii hin banne, fakkeenyaaf mana huloo afurii qaba. Walqixxee huloon lama gamana, lama gamana, abboo cinaa tokko irraa bitadhu, cinaa irraa bitee gamana galtaa, inni gamana gala, rakkoon hin jirtu san. Hin taati sun. Waan yoo ammoo nu addaan qurxine, konkolaataa kana abboo gara boodaan irraa bitadhu isin jedhee gara boodaa sii kennee gara duraan fudhadhe, konkolaataan hiikaa dhabe jechuu hagasii. Wanni akkanaatu martu waan yoo nu gargar kunne qiiman isaa badu, gatiin isaa gabbuutu, inni badee ma'anaa dhabu marayyuu walirraa bifa saniin bitatuun hin taatu jedhe. فإن لم تنقص, ammoo yoo hin hir'isin, كثوب ثخين, akka wayaa guddoo ulfaattuu, dilbisii guddoo takka cinaan irraa bitadhu siin jedhe. Walqixxee addaan kutannee nu lachuu haqa uffannee rafuun keessaa arganna. Jaazanii gahee dhoos. Yoo akkas taate hin gayaa jedhe. Sharxii sadaffaa agas irratti dhume, sharxii afuraffatti seeni amma. Maal jedhe sharxiin afuraffaa? مملوكا للعاقد أو لمن ناب العاقد عنه, horii kan kee ta'uu waan itti gurgurtu. ولا يجوز hin gayu بيع المرهون, waan namni oggochaa si kenne nama gurguruun hin taatu jedhe. Marhuun jechuun rahnii namni si kenne. Rahnii jechuun nama fakkeenyaaf liqii sirraa fudhate. Liqii 20,000 sirraa fudhatee telefoona ifii si kennee, abboo telefoona kana hagan si deebisuu mallaqa kan keessi bira haa taa'u siin jedhe. Telefoona gurguruu hin dandeettu. Farda ifii si fidee, farda kee kana qabadhu siin jedhe, haga waan keen sii fidu. Farda kana gurguruu hin dandeettu atiin. Marhuun jedhama. دون إذن المرتهن, yoo hayyama nama abbaa waan kanaa argatte malee. Abboo, farda kan kee kan mallaqa guddaa itti arge sii gurguree mallaqa kiyyallee keessaa fudhadhee kakaan sii hambisuu naan hayyee siin jedhe. Yoo sin taati. Yoo inni sii hayyame in taatii jedhe. Yoo inni sii hayyamuu baate immoo akkanumaan lafaa kaatee gurguruu hin dandeettu jedhe. ولا بيع الفضولي, bee'in fuduulii illee hin taatu jedhe. Fuduulii jechuun namni tokko iyyaal suuqa jechuudha, durriyyee jechuudha. Durriyyeen lafumaa kaatee, aboo mana barbaaddaa, mana kana si gurgureedha, mana namaa ka dhaabatu. Hagam? Wallaahi 200,000. Hayyee hoo jedheen, 200,000 fudhatee mana si babalu mana keessan isin gurguree hoo 200,000 kaan hoo isin jedhe. Laa, bee'i fuduulii jedhanii kun durriyyee kun. Waan iyyaal suuqni dalage kun. Wanni iyyaal suuqni akkas dalage sunillee hin taatu jedhu, jiran ooltu. وهو isiin أن يبيع gurguru مال غيره horii nama biraa بغير ولاية osoo hayyaman hin kenniniif jedhe, ولا وكالة wakaalaa ilmi san godhate. Wilaaya jechuun osoo hojii san itti gaafatamaa sana namni hin kenniniif, bakka bu'allee namni hin godhatin lafumaa ka'ee ofirraa gurgure. Hin taatu jedhe, wanni gurgure sun baaxilaa. Maal rasuulli rabbi maal jedhe عليه الصلاة والسلام؟ لا تبع ما ليس عندك, waan kan keen tahin hin gurgurin jedhe. Waan kan keen tahin, horii kan keen tahin, horii siif hin tahin hin gurgurin jedhe lafaa kaatee. Yoo lafaa kaatee gurgurte atin ijaan suuqa jechuudha, ofirraa angarte godhatte. Wanni sun, wanni ati gurgurtu sunillee hin taatu, hojiirran ooltuu jechuu duuba gabaabinatti. Sharxiilee asiin duraa san duuba shanan dudubbataa jira. Sharxii irraa boodaa wanni ati bitattu kun beekamtuu ta'uu san dubbatama bal'inaan. Walaa hin gayuu jedhe beecu bittuun gurguruun jedhe ما لم يعين waan maqaan dhawamin jedhe, waan kanan jedhamin. Ka ahadil abdayni akka gabroota lamaan keessaa tokko si gurgure jechuudha. Farda sadii qaba, farda sadii kee keessaa tokko si gurgure, hin taatu. Konkolaataa afur qaba, konkolaataa kee afurii keessaa tokko si gurgure, hin taatu. Telefoona shan qaba, telefoona kee shanii keessaa tokko si gurgure, wanni akkasii hin jirtu. Keessaa ka nu gurgurte nuti himi. Tokko keessaa si gurgureen dubbii miti. Walaa beecu aynin ghaa'ibati, waan amma as hin jirrellee si nama gurguruun hin taatu. Anil ayni, ila namaa dura hin jirre amma. Mithlu akka bi'tuka thawba almarwazii, waya marwazii isin si gurgure. Marwazii jechuun magaalaa Marwii takka biyya Khuraasaan jirti, magaalaa dur beekamtu, wayaa tolchiti. Warshaa wayaa kanaan beekamte. Duuba wayaa marwazii takka si gurgure, wayaa marwazii hedduu gaare, wayaa Chaayinaa takka bosi gurgure, wayaa Japaanii tokko waan taatii miti. Aboo wayaa marxoo Indoneesii takka si gurgure siin jedhe. Laa, waan taatii waan akkasiiti. Alladii fi kummi, ka shanxaa kee keessa naa jirtu, kummii kee keessa jirtu. Kummii jechuun bakka namni waa keessa kaayatu. Dur harkuma keessa bakka godhanii as kee kaayanii, ammaaf ammoo shanxuma xiqqaa namni waa keessa kaayatu kana haa jennu. Wayaa tiyya taa Indoneesii taa baagii kee keessa jirtu tana si gurgure siin jedhu otoo hin argin, hin taatu. Wal farasal adham, farda kee gurraacha kaan si gurguree. Alladii fi isxablii, ka isxablii kee jiru. Isxablii jechuun moonaa fardaati. Ka moonaa farda kiyyaa kee jiru. Farda gurraacha moonaa farda kiyyaa kee jiru kaan si gurguree, taatu. فإن كان أمو yoo tahe jedhe, المشتري namtichi bitatu kun رآها ka arge waan kana, wayaa tan armaan dura arge, farda kan armaan dura arge, قبل ذلك saniin dura, وهي wanni inni arge sun مما لا يتغير waan hin jirjiiramne jedhe, في مدة الغيبة haga inni eega inni argeef as jiru hin jirjiiramne yoo taate jedhe, غالبا aadatti جاز ni gahe jedhe. Jaalama maal jedhe? Wanni akka fardaa kun amma waan guyyaa tokko lamatti, ji'a tokko lamatti jirjiiramaatii miti. Farda torbaan kana garteetiin qajeela beeyta, yaabbatte illee beeyta. Farda gurraachi kii kaan kaamoonaa fardaa keessa jiru siin jedhu, atin beeyta farda san. Fardi kun eega ati beeytee ji'a tokko dura beeyta, ji'a tokkoo kanatti hin jirjiiramu aadaatti fardi. Yoos ni gaya, hin ta'a jedhe yoos. Horii ati beektu tokko ka haga kanatti ammoo jirjiiramuun hin taane, hin ta'a jedhe. Yoo ammoo waggaa tokko dura beeyte, jirjiiramuun mala, laafuun mala, dhukkubsatuun mala, rakkatuun mala, waan isaan beeytu atin. Kanaafuu hin taatu. Yoo ammoo yeroo gabaabduu haga san keessatti wanni akkanaa kun hin jirjiiramne yoo taate, ni tahaa jedhe, osoo hin garree bitatuu hin dandeettaa. ولو باع عرمة, osoo namni tokko tuulaa si gurgure, حنطة qamadii tuulamtee jirtu, tuulaa qamadii si gurgure. ونحوها tuulaa garbuu si gurgure, tuulaa mishingaa, tuulaa boqqoolloo si gurgure. وهي مشاهدة ka ati ilaan gartu. ولم يعلم ammoo ولم يعلم hin beekne كيلها kiiloo hagam taati, galaasa hagam taati, doonii hagam taati hin beeknu. أو باع شيئا takkaa waa si gurgure, بعرمة tuulaa si'i, فضة mallaqa tuulamee jiru si gurgure, مشاهدة kan namni ilaan argu, ولم يعلم وزنها hagamii isaa hin beekne, waan kana gubbarra dahaba kana si gurgure akkuma inni jirutti, جاز ni gahe jedhe. Maal, wanni kun waan ati ilaan gartu, qamadiin tun yoo ati takkittii fuutee ilaalte tuulleen akkana jirtii ma beeytaa, hagana geettillee qiyaasarra ma beeytaa, gatii tokkorra yoo walii galtaa homaa rakkoon qabdu jedhe. وتكفي الرؤية ati qajeela xamoon kana fira laaluun ni si geettii jedhe. ولا يصح fayyaan ta'u بيع الأعمى bittaa gurgurtaan nama ilan qabne, ولا شراؤه bittaan gurgurtaan nama ilan qabne jechuu dura, ولا شراؤه bittaan isalleen fayyaan taatu jedhe. Maal, waan kanan argu sossobamuun malaa. ليس الخبر كالمعاينة الرسول عليه الصلاة والسلام. Wanni namni sii himeef wanni ilaan garte tokkoo miti. Namni yoo ilaan argee laaleef yoo namni wahii himeef tokkoo miti jechuudha. Kanaafuu wan inni gurgurulleen hin taatu, bitulleen hin taatu yoo namni bira jiraate laaleef malee, yoo namni bira jiraate namarraa laale malee. وطريقه karaan inni ammoo waan kana lachuun hin godhachuu danda'u namni ilan qabne, التوكيل namatti amanu tokko bakka buufatee, abbaa baluu mee waan kana narraa laala, waan kana bitatuu barbaada, mee abbaa baluu wayaa wahii bitatuu barbaada, koota na waliin deemaa jedhee akkasiin godhu malee, lafaa ka'ee adda fi ulee fi dhawatee wayaa akkana bitadhee galuun hin danda'u, sossobamuun mala. ويصح fayyaa taate ammoo سلمه ويصح fayyaa taate سلمه salamni isaa fayyaa ta'a. Salama jechuun waan akkanaa, waan akkanaa, waan akkanaa naa argamsiisa haganaan jechuu. Be'ii keessa qajeela dubbatu jennu waan kana. Fakkeenyaaf ati waan jettuun telefoona iPhone 10 guddicha Plus ka jedhamu, iPhone 10 Plus naa argamsiisi jetteen, gatii $500n haarawa isaa. Kan salama jedhamti kun. Kun laaluun barbaachiftu, walitti himuu barbaachifti malee ilaan argu ilaa miti. Osoo ilallee qabaatee ilaan hin argan waan akkana. Yeroo himtu kana ka giigan isaa hagana, ka maaliin isaa hagana, memoriin isaa hagana, noo'ee kana ka bakka kana bahe san na argamsiise jetteen. Hayyee, si argamsiisa, 500 keessa inni $500 isirraa fudhatee deemee, inni $400, 300 argamsiise, inni ka biraa dhaqee. Sii fide gaaf kan intaati kana. Inni illee namaa godhuu hin dandaya, kana namallee godhatuu ergatuu hin dandaya san. Inni illee na argamsiisa jedhee namarraa mallaqa fuudhuu hin dandaya. Maal, waan nama barbaadaadha malee kun waan namni ilaallaaluu miti. Namallee itti mallaqa kennatee waan akkana na argamsiisa jechuullee hin dandayaa jedhe namni ila hin qabne. Bittaa gurgurtaan isaa tafayyaa taatu takka san jedhe. بعوض mallaqa beekamaa في ذمته itti gaafatama isaarra jiru saniin argamsiisarree sun lamnu akkas. Salama jechuun mallaqa beekamaa amma baafamuun, meeshaa beekamaa fuulduratti fidamuun namarraa walirraa waa bitatu sun ammoon taatii jedhe. Maal, ilaallaaluu waan hin barbaachifneef jecha. والله سبحانه وتعالى أعلم. Darsiin keenya ka irraa asirratti dhaabate. Haga darsii keenya ka itti aanu keessa wal geenyu nagaa rabbitu nu jiraadha. Rabbi khayra dunyaa akhiraa waliin nu haa qabu. Dilii teenya dilii haadha abbaa keenya rabbi irra nu haa dabru. Ilmaan keenya ilmaan diinaa rabbi haa godhu. Fayyaa guddaa rabbi nu kenne. Rizqii halaala bal'oo rabbi nu kenne. Waan da'waa fi ibaadaa tanarraa mashkuula nu godha. Rabbi nurraa qabee guddina fiitiin nu laaffisee, da'waa tana nu mijeesse, keessan nu qajeelche, irratti nu gargaare. Rabbiin guddaan harka fi nu haa qabu. Haganaa fi ganagaa rabbi irra nu jiraadha. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.